goonee jedha. Hin gabaabsuun jedha. Hin gabaabsu ma gabaabsu. Walaloo reefu tamman kokkisi. Walaloo reefu deemtu tamman kokkisi ni na kokkisi. Namichi meetii jedhee gaafate. Du'aa Maamadi. Baga nagayaa wal garre, baga nagayaa nachi baate, waaqi akkuma si baase. Mammaasaan ammallee wasitti hima Jawaar Mahammad. Gujicha loon tisse. Gujichi ejjeessa namii gaade. Gaadduun jaloolte gujichi janna dagachuuf dide. Gaacha nufi harkaa qaba. Bodee waraana harkaa qaba dagachuuf dide. Aduun diinaan loon galani. Namichiin ejjeessa jedhelleen guluma gale. Dallaa ofii cufatee taa'e. Man seenuu didee cicha taa'e gujichi. Cicha taa'e nyaatu fi nyaate bunu fi dhugee taa'e gaacha nufi harkumaa qaba. Bodee ufiillee harkumaa qaba. Janna gogaa beeke gujichi. Gujichi guddisee saree qaba. Namichi isi jala oli dallaa jala taa'a. Sareen hin garti hin dutti. Gujichi janna ala beeke hin geerare. Sarikkoon darin duttuu wamatta ala jiraa. Nama yoon ala jiru wamatti garaa jiraa jedhee namicha dhageessise. Jawaar gaafii guguddoo si gaafatan tana. Siilime sittime waan garaa si jira dhufu min dubbati. Ophidiyoo deemta. Hin dubbati siidhaame. Tokko Jawaar walii galla. Anduru fi akku qoodi nami tokkotti wabaallame seena. Waraani nagaan fiduun mirkaana. Waraani nagaan fiduun mirkaana. Ammoo wanni har Itoophiyaa keessa maqaa kedhaawanii achi siyaasaniif waraana talaa qabdu kana. Jawaar Mahammad qaroo akka billaachaa jabaa akka dhakaachaa wanni ati taateef jedhii waaqoo guutuu walii gala. Waaqoo guutuu hiddaan buqqimna garbummaa yoo jedhamni ilmeetu guddinni jedhe. Ilmaan Oromoota baddaadhu qaabtu sun ilmaan itti guddisan ilmaan waaqoo guutuu. Ilmaan Boorana bareentu ilmaan Oromoo wanni maqaa Oromoo dhawaniif waamsu. Waraanii nagaan fiduu walii galla. Yoo walii gallu kana lafti itti nagaa barbaaddan. Ati dhaabdii kafaa'oo, ati dhaabdii abaa'oo, mootummaa Itoophiyaati. Mootummaa Itoophiyaati. Mootummaa Itoophiyaati. Mootummaan Itoophiyaa mootummaa gadhalattee nagayaan jaaramtee miti. Mootummaa biyyee lafa'anii jedhu. Mootummaa afaan kiyyi malee kadhibiin hin jiran jedhu. Mootummaa amantiin tiyyi jedhu. Mootummaa afaan kan keema dubbattisiin jedhu. Nagayiin galuu. Nagaan fidu waliila galle. Mootummaan warri adiin kun dadhabe. Mootummaa namni adiin dadhabe. Maraaraa dhaabe nagaa kanoof takka waraan hin jennu Oromoon. Nagayiin mootummaan Itoophiyaa nagaa fuul hin beektu. Nageenyi kun hojjaanuu fi akka nama guddaa rafee xamma duddi duubii dukkanise. Yoo mootummaa Itoophiyaa laa duddu duubii dukkanise. Tunagaan yaayyuu sii hime waan garaa qabu. Wama garaa si jira. Waan garaa si jira dhufin dubbatin. Jawaar waan ati hin dubbanneef ammallee. Waraabessa karaa deemu. Durii yoo maanguddoon jedhu warra namaa bulu. Mammaasi kun ka hobbidiyoota warra namaa bulu. Waraabessi warra namaa bulanii agabuun bulanii ilmaan ufii haamee namichin kaaree qalaafi reetti nyaatee bulu. Waraabessiin ka'e abbaa waan gurra naa taate ilmaan hedduu dhalee qaba. Galata warri hiyyattiin si galadha hayyaana jedhu waliin yaa'e warri waraabessasi. Waraan ufii afaan boollaan lakkisee boollitti seeni yoonni seeni garuu jiru mani bineensa
haciisu kan galati maati haati warraan dubbat galata kanke ilmee loonii qaba ilmee harree qaba ilmee re'ee ilmee fardaa qaba akku waraabessi nyaan ilmaan tanteetaan isattuu itti dabra haga tarmaa baate ijoolleen tuwwamaa afaan hin buufanne nu namichuma keetuu hin nyaannaa jedhe waraabessaan namicha de nami waraabessaa re'ee qaba hinyaa akkama jettanii nyaattan jedhe garaachaan bullee hin nyaannaa ilma isaa akka waraabessi hin nyaanne ilmaan teetitti itti dabree jabeessa jedhe namichi akka nyaatan hin qabu jaarsi fudha geessisa hin nyaatina jedhe hin nyaanni jedhe xaabonuu hin nyaanni yoo nyaattanii mata lafnaa kaayaa gurra lafnaa kaayaa jedhee bada jaarsi waraabessaatiin bada abba namaa jedhan bulee horiin haaqalee warri hiyyitu hin nyaanni jedhe nakkayye jaarsi waraabessa abba arda abboo namichi akka nyaatan hin qabu si callaa wambaani ilma waraaboo tufaafu wabae akka nyaatan hin qabu yoo argatti fiicha kasi namichi akka nyaatan hin qabu haynu haasi jedhe warraan bay meeti namichi jedheen la nyaannee jedhe namichi la nyaannee jedha hin gabaabsuun jedha hin gabaabsu wakaloo reefu tammaan kokkisi walaloo reefu deertu tammaan kokkisi nina kokki namichi meetii jedhe gaafate la nyaannee mataan allafnaa kaayaa jedhe meetii waraabessa niitii ufii gaafate namichi kan kee mataan qabu yoo mataa qabaate si waraabes galati irra barbaadaan dhufu yoo mataa qabaate waraanuu fi alaan lakkise bineensiman ittiin seenu reefuu siin armaanitti dhoote innilleen harkaa qaba gara keessaa buusa mataan qabu mee gurri allafnaa kaayaa jedhu gurri hin qabu akkam hin qabne sumbir taa'anii hin nyaanni jedhani si gurri ka'ee hin ba'u hamdhaa kana gurri hin qabuu hin dhageenye gurri hin qabuu oppidiyoon sun taatitti gal taabba gadaa sifit oppidiyoon ta'ufumaa intala garaacha sifit oppidiyoon gurri hin qabu waan tolchuu jiran kan hin dhageessu hamanu guban haqabeenu guban hamanu guban ka midhaan irra faatan duwaar maamman warri isan nagaa irra barbaadan kan waan awwaloo abdii dubbatu tiinfitan keessa dhageenya abaa'oo shanee qulqumaa hindi balleessa haadha abbaa isii qulqumaa abbaa ufan kuncufin fiqaaduu tasammaa maaldhaan qurxummii dhaamemii akkuma keessa teennee garra galaanii balleessan sun uummata kanaa miti warri isanirra nagaa barbaadan kana duwaarii kiyyi nagayi kunin fudhatama waraanii nagaan buusu waan fiilaa siigan waraanii kunin nageenya kunin fudhatama an akka kiyyatti yaadi kiyyatti nagaa oofanka eegi mootummaa Itoophiyaa duddi duubi dukkan yoo waaqi namaa godhe malee waaqi waan hin dandeenye hin qabu tunagaan sitti mee waan gara si jiraatu fini gumitan irratti hin dubbatin sitti gumeen asirratti irreen nama mootummaa Itoophiyaa sabbo irreen nama mootummaa Itoophiyaa dhuunfaa mataa ofiitiin sabbo hin dubbatin nama gabaasa nu baasa arma ciisuu jira horaa bulaa deebana antan siidhaan